Beekii nu wanta ta'e maal ነው beekiin eenyu? Beekii minaaminee itti dhiisa amma haasawa kana keessa. Hayya. Geemiin si dhaabbata. Paas godhaa jiru. Geemiin si dhaabbata. Giiftii naa kenna 2000 qixaatii. Qixaaxii maal sin tarbisi godhuu deema miyyoo. Sina siraata. Natti kaatee qixaatii natti kaatee na gaafatamoo what the heck? Sitti ka'eetis si gaafadhe maal jechuu barbaadde? Ati jaarsa kooti moo obboleessa kooti moo who are you? Suutumaan habiibi suutumaan fajuu gaaffii si gaafachuufanii seeraan naa deebisi akkanaan haasofta si jedhe. Yaa akkanaan haasofnaa seeran deebiftaa seeran deebifta maal asii akka si fituu uummata uummata tiktok irratti umriin deddeemta kana fatanaa nu nyaatan mataa nu nyaatan amma dhaggeeffadhu waan asiin jiru gaafiin tarbii dhufte amma hin tarbii viidiyoon kee achi kaachuuf barbaada. Maalitti naa goota lubbuu obboleessoo saayiboo jedhamudhaan tokko saayiboo. Ibsa akkam akkam si godha isin lamni Sina nama siraata bulchummaa barbaaddaa. sina siraata godhadhu gaafgonan gaafis gaafachuu deemaam gaafis sina siraata. Siraataan na gaafadhu siraataan gaafii deebii. Okay laal fajri qalladin ishii. Ati naa qalladin naafiitu Bas kalas. gaafii deebii siraataan si garee yemmi Geema kana maasfaa. addamuri addamuri geema geemni addamuramu qaba. No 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 wiinii kan koo. Ee wiiniin wiiniin sii fide rakkoon qabu. Amma kana gaafii teenyatti aana. Hayee. Kabajamtootaa fi hordoftoota ilmaan Oromoo bakka jirtan hundatti har'aan tan ammoo jaalatamtuu intala teessan intala sanyii mootii intala abbichuu intala abbaa malaa abbichuu abbaa malaa qabannee isin dhiyaannee jirra. Fajriyaa jedhamti gaa Fajriyaa maqaa ishiin baafatte moo tiktookii walumaan asirra gaafan. Gaafii tokkoffaa maqaan kee ka dhugaa eenyu ka gandi sii baase? Fajrii eenyu? Haga abbaa kee turte. No Fajri. Fajri. Fajrii eenyuti? Fajri Ahmad. Fajriyaa Ahmad. Maasha Allah. Fajriyaa No Ahmad. Fajriyaa miti bar maqaan koo Fajri Ahmad. Fajrii Oh, Fajrii Ahmad. Okay. Eessa dhalattee? Jimmaa. Jimma keessa? Hospitaala keessatti. Hospitaala keessaa? Magaalaa kamitti sin jedhu hospitaala si haa kutu? Ko an jimmumatti hin dhaladhe hospitaala keessatti hin dhaladhe ka. Bakka Magaaluma Jim- magaaluma Jimmaa keessa moo? Jimmaa hospitaala keessatti hin dhaladhe. Hospitaala keessa dhalatte. Haga Umriin tee meeqaa? 24. 24 maasha Allah. Hospitaala dhalatte 24 sartarkeeta qabdi hin karaakarina bas karaas. Kirkirin takka hin barbaachisu jechuudha. Okay. Obboleeyyan meeqa wajji dhalattee ati meeqaffaadha? Ani meeqaffaadha? Meeqaffaa? Meeqaffaa akka taate hin beektu? Nana sabaara kan nuti maatii baay'eedha. Okay. Obboleeyyan meeqa wajji dhalatte? Walumatti qabaa ani afuraffaadhaan. Ati afuraffaa obboleeyyan kee meeqa? Ani beeku danuudha jiru dhiisi ka waa'ee obbola bakka ani afuraffaadha ergin siin jedhe hin gaashi. Mana wali dhiisanii jirtu. Obboleeyyan kee wayi maqaa nu himi siin jenne lakkoofsuma himuu deemta. Haga baay'ina faamilii teeti. No nuti maatii lama si galee maatii haadha kootiif afuraffaadha abbaa kootiif dammoo yookiin torbaffaa yookiin saddeettaffaadha. Ila dila kana mara seeftineetiin dhaltan moo maal jechuun fajri ati saaban beektu abbaan kee haga inni dhalche hin beektu ati. Walumatti lakkaa'ee ayyadaatis lakkaa'e walitti ta ayyadaa ta'anii 5 6 7 8 4 12. Ee bakka an torbaffaadha jedhi bakka. Asabeera torbaffaadha an torbaffaa. Amma asabte wallaahi fajri hojii tee nyaadhu. Eh? Torbaffaa. Yeah. Okay. Maasha Allah. Faamilii tee keessa obboleeyyan keessan keessaa dhalaan meeqaa dhiirti meeqaa eenyu haalan bareeda? Dhalaa sadii jarri kaan akka jiran dhiira anatu bareeda. Dhaynee laallu hin agarree maal goona ree? Isaan sadii keessa siittu haalan bareedaa jechuudha. Eh, anatu bareeda. Hin qooste wallaahi fajiri wallaahi hin qooste. Wallaahi giroodha wallaahi anatu bareeda akka bargeesse maal na galcha. Dhiira keessaa durba keessaa anatu bareeda. Okay. Akkami guddatteeni faamilii waliin guddatte moo Faamilii wajjin hin guddate. faamilii waliin guddatte? Kutaa meeqa baratte mana barumsaa? Haga sagalii. Haga sagalii. Quraana waga meeqa qaraate? Hagam takka qaraate? Danuu qara'e garuu amma isin jechuu hin danda'u. Amma garuu gatii sirba dhaggeeffadhuuf sa'aatii danuu gatiin quraana hin qaraaneef. Juuza ammaa fixxee? Juuza tokko fixxee? Juuza ammaa fixxee? Juuzi tokko maal maal taate waggaa meeqa hagam kutaa sagal gahutti koo quraana qaraa ta'e isin jedhee. Baasuu ka'een dhiise garuu hin beeku amma haqqi rabbii. Juuza meeqa akka geesse hin beektu ati quraana? Beeka. Meeqa qaraate akka juuza meeqa qaraate? Wallaahi hanga 26 qara'eera garuu amma waa tokkotti hin beeku. Natti jaamseera rabbi rabbi naaf haa laaffisu. Yaa rabbii kadhaafi du'aa godhaafi wallaahi laziim. Garuu amma waa tokko hin beeku. Narkaa babbade maaliif yoo sirba dhaggeeffatta ta'e sirbinis quraanii wal bira hin jiru beektaa. Rabbiin waan wanta hunda si keessaa fuudha. Imaanii kan kee hidaayaa kan kee sirraa fuudha. Rabbii hidaayaa naaf kennu dura. Yaa bakka rabbi kadhaafi. Okay. Na keessaa dhumate. Wayyoo wayyoo fajrii. Kutaa sagal qaraatee jechuudha. Kutaa sagal qaraate. Barumsa amma sagalii malee. Egaa barumsaan baane. Gaafa barattu san jaalallee ni qabdaa? No. Inuma hin jaalanne? Maaluma natti argaa oolan sin fayyadu. Jaalanne. Yeroo barumsa baradhu moo? Ee. No. Inuma jaalallee minamni isheen. Hin qabu sii dhugaa rabbii. Inuma moo? Fajriin kijibin gaa kijibni hin barbaachisu ishee. Wanni kun viidiyoo kana Wallaahi yeroo barumsa baradhutti jaalallee hin qabu ture. Kalaas ara dabarfadhu. Qabdaa hin qabu kalaas kan biraatti ufuufi. Maaliif qabdaa hin qabdu ni kijibda kijiba dhiisi an kijiba asirratti hin barbaachisu. Maafan kijiba maamilli hiriyoota koo meeqan na beekan an gisee barumsa baradhu jaalallee hin qabu ture. Namni dhibbiin siin jaalallee qabdu immoo dhufe naa olii na gaafatu. Yaa jaalalli yeroo jalqabaa Yaa siis godhadhe mana kee waliin. Jaalalli yeroo jalqabaa si'a gamii si qabe? Wuy an si'a tokko iyyuu jaalalli dhugaa na qabee hin beeku haqqi rabbii. Haqi isaa si qabee ree jaalalli si hin qabne ati maaltu si qaba ree haala kanaan? Maal jechuu ati ka gaafa gaafa 18 si hin qabne wanni takka amata 24 guutuu akkamatti maal jechuu? Jaalaltuun si hin qabne ati jaalallee wajji laayifii dabarsite hin qabdu kutaa sagal koo qaraatu eenyu si qo'achiisaa ture namaa nama qo'achiisa hogama barumsaa deemtu namuu wakki wakki wajji deema faaxee takka mammadoo takka waliin deemanii mana barumsaa dhaqan akkasi guddanne ati akkamii guddatte tana dhibde uleen si geessaa uleen si deebisa moo akkami Dhuguma si maal kun fajirii dhugaa rabbi an gizee ijoolleen kana hunda dalagdu eessan ture. Ara abboo lakkii boosii dhugaa rabbi an akkanan turre dhugaa rabbi. Akkam turte? Mana barumsaan deema achi dhufeen abbaayee kootii wajjin abbaayee koo gargaaraa oola beektaa faazariin kan koo naggaadiidha. Haaya. Bakka kazaa bakka bishaanii waraabaa ijoollee wajjin wal rukutaa oola isteediyeemii deemnee ijoollee wajjin wal tumnaa ispoortii kanan baradha. Bakka asii dhugaa rabbi an bakka gabaa ijoollee illee dhaabatte hin dhaabanne. No maafi wayinee fajrii. Idimee kan koo watu gad deebisanii amma mana 18 galee jira. Humaa takka laayifii dabarsite hin qabdu. Hin qabu hin qabu dhugaa rabbii hin qabu. Dhiisi bakka hin boo'ini. Hin boo'in wallaahi fajri. Hin boo'in abshir. Hin boo'in ishii. Namni akkana illee ni jira jechuudha. Namni gaa akka itti dabarsu sitti himeetan jira. Wallaahi dhugaan siin jaa mana barumsaa namni jaalallee ofiiti jecha barumsa san likkitti akka baratuu jira. Achitti wal arguu faa jecha waa hedduu jira ishii. Jira gaa garuu እንደዛ አልነበርኩም። Okay, gee bakka dhiise. Egaa gaa amma guddattee as keesse alhamdulillah guyyaa tokkollee mammadoon nan dhunganne jechuun hin taatu. Eenyu dura si dhungate eessa si dhungate eessatti si dhungate? Eh? Hin maraatte moo? Eessa si dhungate eessa si dhungate? As deebii fajri kot. Lakkii boo ani hin beeku. Maal kofalchiifte? Maal jechuudha? Darbuu darbuu dhugaa rabbii. Si silkiin kan koo baatirii fixaara ishii looxaanu. Ay anchi moclaaqaa bar duraanuu intarviin ta'e yoom bakka Part itti aantu part lammaffaa irratti isin fidaa jira keenya isinitti ishii baatirii jalaa fite amma immoo gaafii takka tarraa macarashaa gaafanneeti addaan. Fajrii. Wayii. Maammadoo meeqa jaalala si gaafate? Akka jiban qabne. Wuy wallaahi ani hin beeku, wallaahi laazim lakkoofne hin beeku ani. Baay'ina irraa wallaalte moo namni si gaafate hin jiru jaalala? እንዴት ነው akkam namni nan gaafanne jiru? Atuu na gaafatteetta ምንድን ነው? Ati na gaafattee jirta. No, ati yeroo asabde ani Fajrii akkamiin jaallan gaafanne, wallaahi hundayyuu na gaafata, garuu amma akkamitti jirutti. Okay, isaaba kanas adda baasi. Marsaa lammaffaa irratti boru yookaan iftaa walitti deebina. Ishi isaaba kanas adda baasi. Ati yoo nama meeqa gaafatte? No, an nama tokko hin gaafanne. Nama tokko hin gaafanne. Kan mucaa Itoophiyaa sanuu gaafatu sii gaafate sanuu. Nama tokko hin gaafanne. Eenyuun mucaan Itoophiyaa sun immoo mataatti dhukkubaa? Nama tokko hin gaafanne, xiqqolleen saalatu. Wallaahi nama tokko hin gaafanne ani. Okay, bakka ciao. Marsaa itti aantu irratti isiniif hinna jara keenya. Bye bye, Fajri. Bye. Thank you. Okay. Silaalee sitti ta'in kaa silaana. Ay, paasta akkam ijoollee an namni interview godhuu fedhu ijoollee suutitti taarifa isa keessan irraa taarika keessan irraa himuu danda'u qabdan, waan keessa dabarsitan, akkamitti akka namni Suudii dhaqu, jiruu akkam akka dabarsaa turtan, gaara sana irratti ogoo maaltu sun akka qunname. Namni seenaa hedduu hedduu qabu jira, namni seenaa garaa nama balleessitu qabu jira, namni seenaa nama boochiftu qabu jira, namni waan laala haasawa kana ka ajaa'iba ajaa'ibaa qabu jira. Kanaafuu kan akkasitti hubattanii warroonni interview akkasii godhuu barbaaddanii keessan ibsaati. Sobaa turte. Maaliin sobaa ture jira keenya? Maaliin sobaa ture? Maaliin sobaa ture? Maammadoo godhuun fadhan interview. Maammadoo, Maammadoo, mee Maammadoo, Maammadoo tokko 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 nan godhaa godha interview tokko tokko isiniif hin godha, ishee tokko tokko isiniif hin godha. Akkas isinitti haa tolu. Karraa halkanii halkan gaarii, karraa guyyaa guyyaa gaarii. Bye bye. Waarda wayi live irra jirti re.